Oduu durii nutti odeessi. Baacoo. Eesh. Oduu durii. Gadi guuri. Jaldeessa qamalee kanniisa turan. Isaan immoo iddirii qabu. Iddiriin tokkoffaan kan kanniisaati. Achiin kanniisti damma ishii udaan ishii damma guutee fincaan ishii damma guutee hojjettee jalduu fi qamuu waamte. Achiin ennaa mana seenan manni muluun urgaa'e manni kanniisaa. Achiin jaldeessaa fi qamalee maal nu hojjettee manni akkamitti nyaanni mi'aa jedhaniin. Achiin maal nu gootee ennaan udaan koo fincaan kun sinii godhee jetteen eeshi jedhanii nyaatanii galanii iddiriin lammaffaan immoo kan jaldeessaa ture. Achiin jaldeessis akka kanniisaatti udaan koo fincaan kun urgaa mi'aa ta'eet udaansaas fincaansaas walumaan bukeesseet hojjetee. Achiin ennaa kanniisaa fi qamalee mana jalduu seenan manni muluun hin xiraa. Achiin kanniisti jaldeessatti rartee nyaatte. Achiin qamaleen mukarra dhaabbattee yaa obbo jalduu gara saamaatti jette. Achiin ennaa gara saamaatti fiigu ittuu ciinca'e. Achiin ammas gara ibiddaatti jette. Achiin dabbasaan isaa irraa luqqa'e. Achiin gara bishaaniitti jette. Achiin garbi nyaatee du'e. Waan dhaggeeffataniif galatoomaa. Ergaa maalii qaba walaloon kee? Maal irraa baranna nuti? Maal jechuun maal ergaa maalii qaba? Maal jechuudha? Gamna ta'uudha malee gowwaa ta'uu hin qabnu. Goobee.